leenca, waraabessii fi waangoon garee adamoo hundeessanii yeroo mara waliin adamsu turan. Guyyaa tokko jarri sadanuu adamoof bobba'anii leenci gaala, waraabessi isaa akkasumas waangoon re'ee qabatan. Adamoo irraa gara mana isaaniitti deebi'aa utuu jiranii dadhabnaan boqochuuf gaaddisa mukaatti godhanii tataa'an. Yeroo kana waangoon waraabessaan akkuma beekamu leencichi yeroo mara ofiif loga. Baay'ee cimaa waan ta'eefis gaala nyaata. Ati sa'a nyaata. Ana immoo re'ee xiqqoo kanatu naaf kennama jechuudha. Waraabessa gaafate. Waraabessis ati gaala waan qabdeef gaala nyaata. Ani sa'a waan hin qabeef saatti nyaata. Waangoonis re'eetti nyaachuu ni danda'a jedhe. Leenci immoo ati uumama qoosaatti adamsuu fi qabuu kan dandeesse waan ani naannicha jiru fidama. Akkamitti jajjabaattee nyaaticha bakka sadiitti haa qooddannu jettee dubbatte jedhee waraabessicha mataa isaa irraa yommuu rukutu mataan isaa irraa buqqa'ee furguggifamee muka irratti rarra'e. Achiis akka waangoon hin arginetti leencichi waraabessa deemee awwaale. Waangoonis adamoodhaa yommuu dhufu mataa waraabessichaa fagoodhaa muka irratti rarra'ee jiru arge. Ta'es leencichi egaani obbo Waangoo akkamiin haa qooddannu jetta jedhee gaafate. Waangoonis akkana jedhee jalqaba gorsa koo gaafachuu keetiin gammachuutu natti dhaga'ama. Ati immoo mootii bosonaati kan barbaadde fudhachuu ni dandeessa. Gorsa koo yoo barbaadde garuu siif kennuu hin danda'a jedheen. Leencis eeyyee maal gochuu akkan qabu natti jedhe. Waangoonis egaan gaala cireedha saalaa kanaaf akkasumas re'ee irbaataaf osoo nyaatte gaarii natti fakkaata jedhe. Leencis ati hoo maal nyaatta jedhee gaafate. Waangoon kan koo rakkoo hin qabu ani kan sirraa fayyuu nan nyaadha jedhe. Leencis durgoo waan turreetu akkamiin akkanatti abshaalataaf deebii abshaalas naa kennuu dandeessa jedhee gaafate. Waangoonis akkana abshaala kanan ta'e sammuu koo qofaa osoo hin taane sammuu waraabessichaas itti fayyadamee jedhee fiigaa deemee jedha.